Iddoon Waan isin gurguddaadha jirtu guutuun isaa. shabaabni ni jira gosa sadiitti argachuu dandeessa abbaa haqaa. Salaam alaikum. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Waan dhufne waan dhufne. Wallahi ni nama abbaa Gosa haqaa sadii eeguu siftee wallahi jechuudha. ni nama because Sheekoti asii biratti wanni sheekoti godha. sheekoti naali sheekoti Wallaahi laazim. Dabbaa naali naali sheekotiin nama sadii jira. Sheekotiin na bira jirti. Sheekotiin iskoo qaba abbaa haqaa waraana kiyya abbaa haqaa isaan sii baasa. Na bira jirti Laal sheekotii abbaa torbanii Qoy qoy. qaban. Qoy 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 abbaa haqaa wayii laal abbaa haqaa naaf sii baasa. Allahu akbar Allahu akbar. Qoy qoy naayil yoggota qabsi naayil yoggota kana qabsi abbaa haqaa naaf sii baasa. Sheekota giftiin kennine riskoo bira barbaadde. Giiftaroota asirraa giftiidhaa fi libila gurguddaa qabu hangaatuu fi naayil bira barbaadde. Shabaaba immoo sume bira barbaadde. Jarri kun hunduu wallaahi dhugaa siin jedhan. Saboota yaa Waan wali kana Waan dhaabsisuu siyaasuu ni baadde jedhan. dandeenyaa yoo jette abbaa haqaa irraa miti waan kana karraa haasawaa eegalle ni beektaa. Waggaa 3 waggaa 3 ni taammahi. Laakiin wanti guyyumarraan as ba'u jirti. Masmaaddifin godhanii jiran uummanni. Yoon Guyyumarraan abbaan haaromni dhaabuu baadde dhufti. riskoo Dabalamaa. riskoo qoy riskoo na dhaggeeffadhu riskoo na dhaggeeffadhu yoon an dhaabuu baadde anaatu kunturoo hin qabne gartaatiin fincaan eenyuun hin dhaaban beektaa nama diyaaspooraa keessaa nama takka qofaan hin kunturoo diyaaspooraa guutuu dhaabaan nama takka Okay, qofaan raawwan mee wallaahi jara rabbi kana si dabre kadhadhe jara kana dabre immas jara kana dabre risko risko nama kana dabre eenyu jira ammas namni biraa nama haare eenyu namni kun teenyu teenyu tun tun eenyu maqaan obboleeti kurfoo tiyya kurfoo eenyu qoy maqaan abbaa ishee qaa abbaa qaa guutuu Assalaamu qabu alaikum. na obsi qoy Ayyi qoy ayyi abbaa qaa na obsi naasi qabe naasi qabe kaarru obsi haa naasi qabe abbaa qaatis naasi qabe guutuu akkasumas obsi haa haa raabaadorii raabaadorii daabboo naayil niin qabe jettee ni qabda daabboo naayil raabaadorii Wallah seenee jira qoy biloogiin su godha yoo Roobaa dubbachuu ji. baatte Roobaa ji. ee rooba okay daabboo naayil ni Ni qabda jirti. Ni ni jirti. Diyaaspooraa wallahi tokko billahi Ameerikaan irratti erge. qoy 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 wallahi billahi dura Ofii maaltu fide? Keessaanin si erga ni jirti. koo gabbuu yaa qochu baannaan kijibaa biloogiin su godha kootu das wixa kalbi bilaashi maqaa Wallaahi wanni ni isaa jirti. waan dubbannu Wallaahi. kakannee dubbatu jirra bara Wallaahi dura wabillahi kakadhu ni jirti. kakadhu sidi boqoo dhaabadhu roobaa na qabata Wallaahi wabillahi. qoy naayil yoobs naayil yoobs tak naayil qoy Obsi qoy obsi qoy naayil naayil obsi yoobs naas mutus godha okay ndi kakatta Qoy qoy abbaa kanaaf raawwaadorii nuti haa waan dubbannu kana itti gaafatamummaa qabna masoolummaa qabna uummataa nu dhageeffataa jira uummanni keenya immoo dhugaa ofirra nu hordofa kakannee gaafachaa jirra kakannee himsisaa jirra yoo daabboon naayil dhugaan si bira jiraatte wallahi jiin haa kakadhu rooba Nama na erge ayyee gaafa isiin ka diyaaspooraa san gagguurte anis ol nin baasa. wallahi nin qaba yemma duraati Wallaahi wabillahi ni jirti. Asumara dhaabbadhu muutii Dhagahi naa qabadhu dabbaal muutu nan godhini dhaggeeffadhu. Dhagahi. Diyaaspooraa ayyee anaa gabbaasaati jedhanii Hayyee qabdan dhagahi. gabbaasa. bar silaasi ba Anaa gabbuura oguta oguta laal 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 riskoo fi Amma naayil na dhaggeeffadha habaatee nu qoy qoy oguta oguta naayil qoy oguta laal wanni isin hubachuu qabdanii badee balleessaadha ani gadi hin baasa ati gadi hin baatuun hin jirtu si jammar Allaaleetiin jira isan garsiifneen duraanuu hin jirtu. Atillee hin garsiiftee jirta. Ebar dubbiin gizee ati ulaaltu innis nu waraabbata bar. Innis nu waraabbata. Haqaa walitti deemnaami. Haqaa walitti deemnaami. Atis garsiiftee innis si garsiise ati waraabdee innis si waraabe. Salaam alaikum. Amma laan Ammoo isin hundumtuu obbola naayili gootan. dubbiin tun ni fakkaatti. Ati imma kudha nam 13 laaltee miti. Innis bar si laalu jira namichi. 13 garsiifte isiinis abbaa haqaa Isiin tana kudha naas sitti sadii hima bar garsiifte. naayili abbaa haqaa abbaa haqaa abbaa haqaa naas hima. Tanaayili shakkumaa hin qabdu anis qubaan qabaa. Daabboo sii diyaaspooraa agarsiiftee jirti. Diyaaspooraan daabboo sii walii sheer godhee gaaf tokko isiif doorsisaa ture sababa kiyya dhiisan. Dhageeffadhu. Isin agarsiiftee jirti agarsiiftee. Dhooyteef sirri dhooyteef. Innis qabate. Amma garuu maaliin godhu deema ga'an. Naayiliinis haqaa dhooytu jarrinis haqaa na'u. Wanni kun ammoo Oromoo keessa haa Akkasii baddu. wal akkasii wal cufte jechuudha magaalaa akkasii wal cufte. Takkaa fi takka aanni baanni no. Baaqtaan Cawaataa turu. jammiraan. Wacamran. Akkana. Ah, okay, Dubbadhu. wada kaarru giba, Dubbadhu. wada kaarru giba. Kaarru. Kaarruu miti kaarruu inni qabdi didoo mee gaafadhu sis kakachiisa gaafadhu. Baay'ee Akkam Isin jirta? waraana kiyyaa miti kanuma gaafadhu. nagaa fayya. Ati hoo wanni waan laalte qabda waan gartee gama keessaatiin waa lallaalte. Laanu maal laalle takka. Okay. Nasra gaafata abbaa qaa abbaa qaa narraa fakkaatti naa kanni. Mee gaafadhu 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 siraa yaa bara waan garii maqaa yaamuu didee ani didee jira. Narraa fakkaatti tun hojii tiyya. Kaarru salaamu alaikum. Waalaikum salaam dabbaa. Tuuti jirtaame? Yaa. Mee rabbii nagayaan biyya tiyya nan galchin takkaa qaama diyaasporaa argeen beeku jedhe. Wallaahi rabbi nagaa fayyaan nan galchin rabbi ta'u nan bulchin takka harkeen beeku an bilbila isaaniitu takka waa irraa ka'uun beeku. Ayyaati yeroo yeroo hunda laayiviin seentu sin argan isaanii ayyaati fayyadde gabbu'eeti rakkoo hin qabu ati gabbu'i. Ummu Obsinaan. Ni kakachisa guutuu sin kakachisa. Ummu Obsinaan. Aloo. Tuni fi diyaasooraadha inni hin beekaa. Tuni yoo nama Isin isin dhiira dhiira suudii kana galaagaluu jirti dhiira suudii kana. Tokko namni dhiira suudii kana. Dhiira suudiidhaa kana warra gartee mataa firiis godhatee deemu jajjabaa kana hunda isaanii ilaalti jirti. Okay. Mee Naayil wayii si gaafannaa mee diyaaspooraan hoggaa daabboo nama agarsiisu akkam jee nama hoggaa qunxuroo nama dura kaaya akkam jee nama dura kaaya hoggaa daabboo nama gaafatu akkam jee nama gaafata mee natti himi. Naayil. Si ergeetiin jira hundaa daawwadhu haa takka daawwattee takka maa dhiiste miseenjera gasseen ilaali. Okay qoy seenetiin dhufaayyee qoya. Naayili Naayili adeera. Okay. Dhaabadhu follow si tolcha follow si tolcha dhaabbadhu follow si tolcheetiin okay kan walitti okay follow deebisi. Follow si deebise follow deebistee miti. Okay messenger keessaanis si kaa tokko Okay irra isaanii deebi namni ergi. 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 Irra deebi ergi. Oggu takka Naayil irra deebi ergi. Shaba kana fakkaataan buune hundinuu. Teetillee yoo jiraatti ergi wajjuma rakkoo qabu akkuma jirtutti ergi akkuma raabsanitti. Atis baga Adda garsiifte addaa isaan sun baga si garsiisan. walumaan si erga. Walumaan si erga eesh mushkila. Erge Waan wanta osoo laalla. keessa jirtu. Okay obs erge wanta. Okay. Qoy abbaa qaa haa ergitu qoy. Asirratti isin baasan baasan. Sa TikTok irratti arguun taatu. Saboon wanni Itaati kun TikTok itaati tasii irraa mureetiin tasaanii qofa. Tasii irraa mureetiin ammoo isin garsiisaa qoy argitu. Wallahi irraa hin Tasii irraa muratu. muru. Ergi naa. Mana gubataanis mana gubata. Mana gubatanis. Ngubu ngubu siistama naa beekaa qoy. Naa beekaa naa Akka walii beekaa. qoy. Nama seera galaksii jira. Aboo silaa riskoo tana fa'aa agarree feena. Aboo riskoo tana bareedduudha silaa riskoo tana. Mee riskoo dubbadhu ati tantee of inni riskoo. Ta'ee yoo dhuftee akkam jetta? Qabsoo seenna gaa'eeti kufuuf kufisuu jira qabsoo Tasii tana wannaa kabajaan gurbaa kaanaadaa tokko Namni ni qabu gurbaa ni kaanaadaa jira. ka dibbeetu tokko kabajaan ka wallee banu tokko. Hin jiru hin jiru never. Ana Isaan akka kabajan obboleetti wallahi laatiin isaan dhiyaata kabajan wallahi hogguu nama wajjin wallahi wal isaan lola kabajan. manguddummaan ergataan dhugaa rabbii. Dhugaan sin hima. An allaal gaafaan magaalaa seenuun rabshaadhaan seene namni narraa sodaata. Jara keenya dhugaan isin himaan. Laal gurbaa Dhugaan sanii jirtu. kabajan riskoo dhugaa rabbii oduu nuti dhageenya gurbaa san bira Namni akka lubbuun na sodaatan unkaan narraa qabaachuu dhiisiitti akka lubbuun na sodaata namni dhugaa rabbii sanitti maaliif ragaxaa fi rabshaan hin seene abbaa haqaa akkuma Naayil isiin agartanitti eegu jira ergi namni naayil akka har'aa naayil isiin daffaree eegu jira. jaalalaan na hojjaasu hin jiru. Viidiyoo waraabame na bira gahe malee anaa miti. Duba Viidiyoo akka ati normaal duba tanamaa walirraa gizee namni laaltu waraaba. riskoo gizee tanamaa laaltu teewoo laalamtu. Tiyya duuba waan irraa ol hin qabin namni ol qabin hin jiru hin dhufne kaa akkamiin godha. Oo Qoy qoy namichi abbaa qaa abbaa qaa abbaa qaa wayin adda sii baasa. adda baasa. Riskoo mee siistama san nutti himi. Abbaa qaa kee ilaali siistama tokko jira laa. Maal jette riskoon reefuu irra deebitee haasoo itti dubbii siif hin kannaa. Jammara diyaaspooraan osoo salaamtaa sin gaafanne fiidiyoo ergeetti. Eega fiidiyoo erge immoo akkuma sidda waliin fiidiyoo koolii dawwala osoo as naa qabii fakkii naa qabii sin jenne wal godhe dura kaayette. Laa Inumaa waan ilaaha gati daabboo illallah. bantu hin eeggatu qaqqabannaa harmaatii fi hunduma isheeta keessaan dura lululu qofa irratti dhaa godhe itti inni. Kunoo gaafadhu ishee amma. Mee riskoo Isii kam hedduu dubbiin kun? wallahi kunoo isii kana jedhe. Laal. Barga dura dursoo miseenjeraa wal as keessaa haa wal baasanii miree barbaachisaa as keessaa wal guurratanii duree. Yaa. Anama as dura miseenjeraan guruppii gaa miseenjeraa fi waatsaappiidhaa guruppiin ture karaa miseenjeraatti yoo deebine first miseenjera irratti osoo guruppii keessa arsi gaafa fireendummaa si gaafatee footoo kaasee qunxurroo isaa erga dura. Yoo Laa jaalaa jira. ilaaha illallah Kan subhaanallah. keessa intala Oromoodhaa si bareeddu kana tanaaleetiin meeshaan kiyyisinni kee maalidha? Uu moobaayilli kee circir jee akkamisa sagalee hin dhagayamtu akkaawunti kee ergime dhawu 300 burgu akkaawunti kee irratti. Ganaa Doolaara. hiikaa isii qabu. 300 400 ni erga. Wala. Bara Ganaa ayyoo laamni isaatiin raggaxamti. ayyoo Viidiyoo ayyoo isaatiin waraabamee haadha ganaadha. isaatiin ergu beekan 300 haadha isaatiin ergu. Haadha isaatiin ergu ganaa gaama viidiyoon Laa circir jee wallaahi laa kursiin tun si laala bikka shaayii dhugutti illee deebiyyee bara wahuma san laaluu fi baran waan na ajaa'iba abbaa biyyaa wanni abbaa qarree furu wanni raaswaa turre dhalaa babbareedduu adaanetti qullaa isaan dura deemtu tana ijaan laalee firraa dha'uu dhiisee ta moobaayila keessaan telefoona keessaan asii Afaan hin eegu beeku sani afaan walitti afaan walitti hin beekanii bariyaa miskiinonni. Doolaara 300 ergee 400 ergee moobaayila kee jijjiiradhu moobaayila kee akkuma circircir jaa sagaleen qacaluun itti hin dhagayamtu ma akkaawuntii nama ummaan teetiif abbaa barjuu irra guddaa ijoollee xiqqoo shalawanni akkana shawwadamtu nuti qaardoo hin dhiyeessinu dullattiidha. Mana yaatee nuti hin jira. Sossobanii ijoollee akkas ijoollee xixiqqishoo amata 18n guutin dubrummaadhaan harka harkaan dubrummaa irraa guru irraa guru jiran uummanni La keenya ijoollee ilaha illallah. እንደማያገባት ታውቃለች። akka inni isiin fuune ግን በምንድን ነው የሚሸውዳት? laa mana qaraatii kana si naqee laa kun mana qaraatiiti oggaas dhuftee laa ijoollee akkana dhadhallee ati bikka shaayii dhuguudhaa ta'u warra horsiisan silaa sii ta'a akkana maalis godhe bakka yeeshim qaalaatochi itti fayyadama haa jechoota isii tana booji'uun bakka ከዛም በኋላ በቃ ani iddaan asii nama biroo bira dhaqee zinaa godhu iddaan qaama kiyya nama birootti israaf godhu ansumaa fi rabbiin na uume osoo fadhii akkana wal godhanii bara akkana jee ganaa sossobatee moobaayilli bitamee fi maal jee hin ማለት አችልማ inni haadhaa qaba. Borus naaf La ergee ilaha illallah. ganaa Amma sanboota jarri ragaa mee mee riskoo teenya qaali riskoo teenya warri kana waan akkanaa dalagu warra guyyaa rabbii nu wajji poolitikaa haasawaa oolu kana haasa. Wallaa irra guddaa warra gartee laawu allaa bisiyyoo tana fa'a warruma jiru malee amma isin bar warra nu wajji walitti gadi naqattanii haasoftan. Irraa quban qabdanii haasofne kofallee taphanne kuttan bakka adda yaane magaalaa wal quban qabda. Magaalaan fitinaa wal kaayaa bultu magaalaa allaa bakka akkana jaa uummata san. Uummata bargaa bikka wanniidha kabbartee fakkaatanii bakka laal harka isaanii godhanii taa'anii bakka kuyinni isaanii 40 30 maaliidha wanni isaan kan nudha deeman bakka 100,000 kuma ammaan doolaara 1000 erga ammaan doolaara 700 erga warra jiru keessaa leenca sadii nama manguddummaa kadhannee irraa dhaabbatee jira. Maarree isaa gadi hin baasine leenca sadii haa kafalu moo? Leenca sadi kafalu manguddummaa seenee leenca sadi bu'e jaartii qaba jaartii dhalee gaa'e qaba. Abu wallahi namni gaagamaa jira wayi namni nu waslaattee akkas taanaan amma waan tana gaa dabbaal akka gootan gootanii waan kana Yaa. uummata irraa galchuu baannaan amma Nama gaa tokko miidiyaa galchitan kana malee miidiyaa kana tokkichuma viidiyoon qabu galchitan malee namni wanni dhaabu hin jiru namni qaama godhate inumaaf shiifa yaafatanii as ba'an. ምን ችግር አለ ሲንጃል ምን ብለህ ትጋፈጠዋለህ? አላበላው hin nyaachisu hin obaasu nama kana waa jechuun hin danda'u bara. Jechuun kaa bara ammaa akkatu baantu ijoollee xixiqqoo Maaltu irraa siin ga'e? dubrummaa qubaan guuru jiran jettee miti maan tana nama nama Yaa wal mee malee firoo mee mee firoo kana dubbifna firoo maal jette mee nagal jettee seentee firoo. Firoo maal jechuu barbaadde? Kanan seene. Diyaaspoora laata? Yeroo diaspora miti lakkii warruma biyyaati. Haasawni Welcome. laakiin daasboora fakkaata. Riskoo mee dubbisi si beekaa mala Diaspora isaanii. miti dhuga. Haasawa Diaspora warra miti dhuga. daasbooraati akkana qassi jaanii bakka qoxxabamanii nama dubbisan uummata. Dubbisi mee afaan isaanii si beeka. Diaspora miti. Yaada keessan immoo tana seenes adduma na booda jira booda yaada kannaanis. Okay, rakkoon qabu baay'ee. Amma abbaa qaa kiyya kana godhe walumaa galattuu waraanni keenya qophaawaa dirree lolaa waggaa seenan kufanii kuffisanii tokkoffaa shamara keenya gowwoomsuun haa hafu lammaffaa namni hudduu filaaqaa buluun isaa dhaabbatu sadaffaa namni wal jaalate kallattiidhaan wal haa fuudhu. Wanni itti dubartii gowwoomsitee dubartii itti badii keessa galchitee inoo namni fedhii harkaan firraa baasu jaartiilee gammachiisuu hin danda'u jaartii fuutullee saruullee hin dandeessu. Sababni itti bultiin namaa diigamu jiru irra guddaan isaa akkasii. Lammaffaadha inni biraa immoo warri biyya faranjii jiru isin feekiidha, isin qafoodha, isin du'aadha, isin maayyimiidha, isin hoolaadha. Hoolaan biyya arabaan jiru hoolaan biyya faranjii jira anaa isin hin jedhe. Hoolummaan huddu qullaa dubartii dura ciisuu hin jirtu obboleessa kiyya. Doolaaraan dalagattee makiinaa ooftee mana bareedaa keessa galtee afaan faranjii dubbattee high school deemtee dhuftee hudduu udaanii shurufkooytuu ta image emotionally wajjin ciisuutiif malee laaluu sitti hin tolle ta yoo agarte nyaanni nu sitti hin tolle saniif jecha doolaara miskiinaan gargaaruu dhiiftee gaafa hudduu udaaneetti doolaara baaftu hoolummaan kana caala hin jiru hoolaan biyya arabaan jiru hoolaan isini tokkoffaa diinagdeen Oromoo akka inni bakka argatu goona lammaffaa hudduun shamara arabaa akkasiin kabaja argattu goona sadaffaa dilii musliimarraa akkasiin xiqqaattu goona afraffaa shamarri biyya arabaa sababa diyaaspooraatti dhaggeeffadhu. Shamarri biyya Arabaa sababa diyaaspooraatti bultii dhabaa jirti. Hireesii dabarsaa jirti. Ameerika si geessina. Kanaada si geessina. Halkan guutuu hudduu qochiisaa bulaa beekadhu akka nama dongoraa fudhatee buraana dachee keessaa guuruutti. Ijoolleen biyya Arabaa qeensa hin qabdu. Hudduun isaanii saphii hin qabdu. Dhaggeeffadhu abbaa kana dhaggeeffadhu. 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 Hoo. Maaltu keessa raafite hoo? Maaltu keessa Boo raafite? qeensi Maaltu eessi raafite? qeensi mana ho'aa san keessa bulaa galuutti namaa gidduun ni ho'uuti. Qeensa hin qabdu ijoolleen. Tigeele dhaggeeffadhu. Hudduun ijoollee teenyaa qeensa hin qabdu. Laal qubni ijoollee teenyaa qeensa hin qabu. Hudduun ijoollee teenyaa buukii hin qabdu. Ijoolleen teenya jaarsaa wajjin yoo bultee fedhii jaarsa baasuu hin dandeessu. Fedhiin sagalee bilbilaatii fi fiidiyoodhaan daqiiqaa takka takkatti irraa ba'a. Jaarsaa wajjin hoggaa ciisan immoo daqiiqaa 30 20 si gaafata. Namni ji'a takka guutuu takka amata takka guutuu daqiiqaa takka takkatti fedhii baasaa oolu jaarsa gammachiisuu hin danda'u. San gubbaadhaan shamarri keenya biyya Arabaatti heerumaa hin jiru, dhalaa hin jiru, bultii godhachaa hin jiru, daa'ima argachaa hin jiru. Sababni isaa immoo abdii diyaaspooraati. Diyaaspooraan ammoo shamara kana fuudhee abduu si dhugoomsaa hin jiru, bakka si yaadde geessaa hin jiru, itti taphachuu immoo dhiisaa hin jiru. Abbaa akaanaa mane. Keessattuu dubartoota tiktaak gastii namaa seenanii viidiyoo banatan. Dubartoota tiktaak isaaniitiin laayivii seenan. Lama sadaffaa dubartoota yaadaa fi qaama mimmiidhagaa xiqqoo xiqqoo qaban ka harkaan hudduu if qotaan bulle hin jiru miidiyaa kana gubbaa. Isaa forra geema taphatu jira. Inuu kageemaa dhiisi kaa kageemaa bari kageemaa bar sa'a 9 dhalee bar kageemaa dhiisi nurraa. Kageemaa dhiisi kageemaa waan gaafatan hin qabu kageemaa sa'a 9 dhalee. Si galee tageemaa haaftu dubartuma xiqqoo laayivii seentu tanuma gasti irra viidiyoo banattu tanuma duru dhaqee inni hayyeen rabbiin hay isaa haa godhu. Awwa makiinaan garaan isaa galu wallahi. Okay, jara Makiinaa kana san siyaara rabbu ogummaa baana makiinaa waan rabbi yoo kana bataate waan kan dhugaa rabbu buteenya. Dabbaan Kanaaf miidiyaa kana amma ani zabana kana miidiyaa kana sii qaba. Dhaqee dhugaa himnaami. yaa Yoo ummata kana likkii galchuu baattee maaliif jee tokko waan dira takka abbatu jira. Yaa Ijoolleen tun irra guddaa isaanii sobaan gartee Ameerika sinfinnaa asi sinfinna jaanii ijoollee tana bolola keessa galchanii ijoolleen tun heerumtee hin heerumtu dalagattee hin dalagattu tokko kana takka jee kalammataan bee waan haaree takka isin himuu jara keenya riskoo dhageeffadhu gurras bani jecha kana dhageeffadhaa an nama Ameerikaa kana keessa taa'ee ijoollee Suudiidhaa eega qaadhimatee booda haadha abbaa isaatiif maatii isaatiif maallaqa biyyatti ergisuun beeka. Asii bor hin dalagatu inni. Asii hin dalagatu bar taa'u jira. Ganda mana moorraa isaanii gala. Yoo laaltan nama guddaa. Nama kanaatu Ameerikaa keessa taa'ee obboleessa kiyya intala gartee suutii qaadhimateen mana tokko ijaaramu jira kuman gana ergiddo waan isin micoon dura maallaqa ni qabdi maallaqa wayii xiqqisho qabdi wallahi maallaqa sumarraa arguuru osoo irraa guuru micoon zeeroo taateeti dhiyoo tanatti himte awa baaqaa wayii namoota ta'e maal taate namoota isin bira jirutu akkana godhee gartee dhiyoo akkamitti kana ta'e bar wal qaadhimannee biyya tanaa si keessa maarree Abbaa maarree qaa asumarratti abbaa qaa abbaa qaa abbaa qaa asumarratti nama tokko maallaqa kayoonni irraa maqaa guuruu yaadu jiranii beeku. siinjee maallaqa irraa guuree warra fi ergisu Ameerikatti fi hin dalagatu miti asii Yaa. maqaa Ameerikaa tana siis fiti jeeni waan isiin suutiin daleetu biyyatti ergisu jiru warra isaaniitiif. Himi Sanii miti sanii miti oomaan kana keessa abbaa kaa nama tokko kaati beektu yoo maqaa si yaame dhaggeeffadhu. Mucayyoo takka oomaan kana keessa kanaada si geessina jedhaniini Saawudii irraa oomaan irraa dubartoota baay'ee biyya galchanii wallaahi maan sheertu godhe si fida abbaa kaa. Dubartoota nama lama. Ka diyaaspooraan ati beektu ijoollummaa si wajjin ooltu tun ijoollee biyya arabaa tana biyya galchitee Ameerika si geessina jedhanii biloo godhanii hudduu ilaalanii amata meeqa guutuu osoo dhohisan osoo dhohisan osoo dhohisan Oomaan irraa Saawudii irraa biyya galchanii booda biloo godhanii ijoollee sun amma biyyaa shuumoo nyaatti. Dubartoonni sun. Nama ati beektu godhe beektu akkasa. An amma kanaafuu akkanaa godhu amma ogu takka. Waraana qopheeffannee qabna. Waraanni keenya waan hojjechaa ture bakka hangaatee jira. Fiidiyoon giiftaroota gurguddaa giiftara liivilii 40 13 warra sheeka sheeka fi immoo nama torba shabaaba immoo 14 nu harka galee jira. Abbaa qabeenyaa tokko guddaa Ameerikaa keessaa kaampaanii qabu ka gargaarsaan Itoophiyaa keessa beekamu ka giftii kennuudhaan beekamu Harargee keessaa tokko guddaa qondaala olaanaa kaatee tokko immoo fiidiyoon isaa dhufee jira sunis takkitti san qofa isteeppii goonee sanii waraana hunda banuu deemna Sun asumaan biyyattuu sun qophaa'aa. biyyattuu galee jira. Hafe biyyattuu galee hafe. Akka ni wallaahi ni galee. Galee hafe warra dhufne. Akkuma dhaqee hafe. Yoo kaan si barreessa asirraa gabbee si barreessa. Yoo san ta'e sun akka galatti hin fakkaatu numa jira. Innaa kanaafuu nuti qophoofnee jirra waraanni keenya banamuuf jira. Ammoo shamarran keenya warri fiidiyoo isaanii ergitan Hambata fiidiyoon gartee ma keessanis naayiliin sitti ergitan fuulli isaanii ni mul'ata moo meeshaa qofa? Aboo fuula maalii ati safaan haasawaati ha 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 jechaa akkana hin godha Laa barsiisee ilaaha jira. illallah wada wada dubbii jirti. Walumaa galatti amma qabsoon keenya eegalee jira bakka anis laayif irraa niin baha wal agarra ganama sirriitti Bakka suuraa fi viidiyoo argeetti waliin dhagaa qabna. ture. Dhalaadhaa faa silaa agarte akkanallaa moobaayila achi keeyseet kanama wajjiin haasa'u ilaal kophaa isii ilaal laal. Riskoo Akkana riskoo taa'e Yaa. riskoo riskoo taa'e Miila riskoo hanga taa'e riskoo mataatti. Haa. Miila Mee hanga akkamitti teessee laa mataatti. Riskoo? Mee mee riskoo mee Eenyu mee mee qeessa riskoo mee riskoo miilaati? mee riskoo godhi mee mee godhi. Mee kenni. Akkamitti teessee Walla laa Riskoo dhala? footuma kaafatte malee akkam goota la. As qabana. La. Riskoo. Okay. Fuula lakkana la. Moobaayilli akkana taa'ee moo moobaayilli fuula kiyya eenyu wajjin haasawee miira keessa galan deessuu babbana ganaa bahassaab osoon isaa harkite isaa ni jiran ta'uu dhiiraa fi dhalaa warraa dalagan kophaa isiidha jette. La ilaha illallah. Awwa dhugaa rabbi ijoolleen tiyya dandamachaa hin jirtu yaa wargoottu. Ijoolleen tiyya dandamachaa hin jirtu. Raawwa riskoo dhugaa hin baanta. Ijoolleen tiyya dandamachaa hin jirtu. Osoo inni gubbaan isa jiru an jecha san fayyadamuun ni toho mana fincaanii kana keessa olii gad fiigee hudduudhaan. Auzu billahi La min ilaha illallah. Awwa waan namni keenya jiru hin baantu ati abbaa Wallah namni keenya tan karamaa jira. Rabbumaan nama keenya asatti taru. Garuu warra daasporaadhaa yoo nuti miidiyaa kanarraa siin galchuu baanne nuti nummaan hin qabnu. Qabsoon kiyya si booda isinirra deebi'ee jiraatti wal agarra. Bakka. Nageetti abbaa qaa. Nagaan ture nagaatti haa nagaatti. Riskoo mana bane Okay. xiqqoo ni bohaarra. Haa Yaa, haa haa nu Riskoo. jetta haa haa nu jetta riskoo mana bane. Riskoo jedhamu jirta? Okay, saa meeqa rafta? Raftu isaati? Muutii irra jirta, muutii irra jirta. Okay, riskoo tiyya muutii irra jirta. Bakka jabaadhu rakkoon qabu waan isiniin baha. Deemaa riskoo bira dhaqaa hundi keessanuu. Adeertu Riskoo mana banattu. Riskoo bira dhaqaa warri